brothers and sisters to go through violence when we saw hope is unacceptable. We want to make sure that our communities live in a peaceful life, in a democratic life, that everyone is included. Yes. No more violence in Ethiopia. No more violence in Ethiopia. No more violence in Oromia. No more violence in Oromia. We must show respect for everyone, regardless of where they come from. Is that why we're here? Yes. We want to make sure that we hold people accountable for the atrocities that are happening in Ethiopia. Yes. Right. No student should live in fear. No student should be killed because of their political differences. Oromia, Ethiopia, and every place, no matter where you are in Ethiopia, you belong to Ethiopia. That is your home. No one should incite you. We're here to stand shoulder to shoulder. As a Somali, Oromo, everyone who is in Ethiopia, we are one community. Yes. One community, Ethiopia. Yes. One community for everyone living in Ethiopia. Yes. We're here to stand shoulder to shoulder with you. Thank you so much for coming in this cold to send a strong message. This must stop. This must stop. This must stop. That's it. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, Oromo. Abiy Ahmed is a fraud. America, pay attention.
Abiy Ahmed is an embarrassment. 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 America. America. Pay attention. Pay attention. Abiy Ahmed is a fraud. Abiy Ahmed is a fraud. No taxpayers' money to Abiy Ahmed's government. No taxpayers' money for Abiy Ahmed's government. No taxpayers' money for Abiy Ahmed's government. No taxpayers' money for Abiy Ahmed's government. The Ethiopian army is. The Ethiopian army. The Ethiopian army is committing war crimes. The Ethiopian army is committing war crimes in Ethiopia. The Ethiopian army is committing war crimes in Ethiopia. Stop violence against Oromo students. Stop violence against Oromo students. Stop violence against Oromo women. Stop violence against Oromo women. Stop violence against children and the elderly. Stop violence against children and the elderly. Abiy Ahmed is illegitimate. Abiy Ahmed is illegitimate. Prosperity Party is illegitimate. Prosperity Party is illegitimate. Matt Damon is an illusion. Matt Damon is an illusion. Matt Damon is Abiy Ahmed's illusion. Madamar is an illusion. Madamar is Abiy Ahmed's illusion. Madamar is Abiy Ahmed's illusion. Madamar is an illusion. Madamar is an illusion. You can't rule a country with an illusion. You can't rule a country with an illusion. Abiy Ahmed is incompetent. Abiy Ahmed is incompetent. Abiy Ahmed must go. Abiy Ahmed must go. His surrogates must go. His surrogates must go. Abiy Ahmed's surrogates must go. Abiy Ahmed's surrogates must go. Abiy Ahmed is incompetent. Abiy Ahmed is incompetent. Abiy Ahmed is illegitimate. Abiy Ahmed is illegitimate. Abiy Ahmed is an embarrassment. Abiy Ahmed is an embarrassment. You cannot rule over Oromos. We cannot rule over Oromos. You cannot represent Oromos, Abiy Ahmed. You cannot represent Oromos, Abiy Ahmed. Down with prosperity. Down with prosperity. Down with the fraud. Down with the fraud. Down with the false prosperity party. Down with the false prosperity party. Matt Damon is an illusion. Matt Damon is an illusion. You can't rule a country with an illusion. You can't rule a country with an illusion. Down, Abiy Ahmed. Down, Abiy Ahmed. Freedom for Oromos. Freedom for Oromos. Freedom for the suppressed people. Freedom for the suppressed people. Freedom for all Ethiopians. Yeroa Nijeru Naboda, listen to us, Jetusi Walduka. We march for justice. We march for justice. We cry for justice. Listen to us. Africa. Listen to us. Africa. Listen to us. Trump. Listen to us. Europe. Listen to us. Canada. Listen to us. We march for justice. Listen to us. We march for justice. Listen to us. We cry for our brothers. Listen to us. We cry for our listen to us. The world. Listen to us. Justice. Listen to us. Trump. Listen to us. Tim. Listen to us. The world. Listen to us. We march for freedom. Listen to us. We cry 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 for justice. Listen to us. Killing no! Killing no! Killing no! Killing no! Justice yes!
Palestine. We support our brothers and sisters back in Africa. We are killed. Abiy government is killing. We cry for justice. But the world listen to us. Oromo, Oromo, unite Oromo. Oromo. Oromo, united. We never get Oromo, united. You never get defeated. Oromo, united. We never get defeated. Oromo, united. We never get defeated. Oromo, united. You never get defeated. Oromo. Tokuma. Yeah.
galata guddaa qabdu hundumti keessanuu qorra kana keessa dhuftanii sagalee uummata keenyaa saajuu cabaa jiru kana ol kaasuu safadaatti argamu keessanii fi amma afaan ingiliziitiin waan xinnoo ishee jiree afaan oromootiinis dhaamsa sararra deebi'aa kana booda kan as bahee waa jechuu barbaadu hin jedha itti fufnaa hin dhaamnu dhaadannoo keenya. Good afternoon. Thank you for braving this cold weather to come and show your solidarity with our Oromo people. We would have liked a fair weather, but the issue that brings us here cannot wait for a fair weather. For as we speak, somewhere in Wallaga, a young person is being bludgeoned to death. As we speak here, somewhere in Borana, a pregnant woman is being kicked in her tummy. Somewhere in Guji, a young man, hands and feet tied, is gasping for his life as he lay on the ground with army boots on his neck. Somewhere in a university in Amara region, an Oromo student is being stabbed to death. And somewhere in a university in Oromia, sadly, hundreds of Oromo students are being expelled from the university for doing just what we are doing, protesting the death of their brother. Such are the atrocities that our people are suffering. These are the crimes we are protesting today. Therefore, today we are here to say to the people of this great state of Minnesota, its legislators, the governor, and through them to the United States of America and its government, we say, help us, help stop this madness that is ravaging Ethiopia. Ethiopia cannot gain anything by wiping out the Oromo people. We know that the United States has a long-standing relationship with Ethiopia. You have a strong influence over Ethiopia. Use that influence to bring peace and stability to the area. Remember, your image is as good as the company you keep. And to the Prime Minister, Dr. Abiy Ahmed, we say we are here to shine a bright light on what your soldiers are doing under the cover of media blockade, internet and telephone shutdown that you ordered. Truth cannot be hidden forever. Stop the carnage immediately and restore peace. It is all in your hands. And thank you very much. God bless you. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Anything short, we don't agree. Oromia, Beleza Mugabdi. Okay, wanti maa jedhame kanani afaan oromootiin xinnoorra isinii deebi'a. Akkan dura dubbadhee qorra kana keessa isin waamuu barbaanne miti wanta addana dhufeetu qorra kana yeroo gaarii qilleensa gaarii eeguudhaaf hin danda'u. Wanti nuyi addana dhufneef biyya keenya iddoo adda addaatti ilmi Oromoodhaa raasaasaan rukutamee du'a, hin dhiitamee du'a, dubartiin mucaa garaadhaa qabduu dhiitamtee duuti, manni namaan gubata. Kana hundumaa hin ta'uu, ta'uun irra hin jiru jechuudhaaf kan addanatti wal geenye. As biyya gaarii kana keessa lafa jirrutti mootummaa Ameerikaa, as masaraa kana keessa warra jiranis ta'ee
hunduma isaani karaa isaanii immoo mootummaa Ameerikaatti dhaamsa dhaammachuudhaaf dhumne. Dhaamsi nuyi dhaammachuuf jennu kun immoo mootummaan Ameerikaadha Itoophiyaadhaan wajjiniin yeroo dheeraadhaaf qunnamtii qaba. Dhageettii guddaas isaanirraa qaba. Dhageettii isaa kana waan gaarii hojjechuudhaaf akka irra oolchu kan nuyi mootummaa Ameerikaadhaa gaafanne. Rakkoon amma jiru kun dhaabbatee nagaan biyya sanatti akka bu'u gochuudhaaf Ameerikaan dhiibbaa gochuu hin danda'a. Oromoo fixee Itoophiyaan jiraachuu hin danda'u. Bakka Oromoon hin jirretti Itoophiyaan jiraachuu hin dandeessu. Wanta amma ta'aa jiru kun yakkaa guddaadha. Akka inni dhaabbatu gochuudhaaf Ameerikaan hin danda'a dhiibbaa guddaa yoo godhe kana akka godhu. Itti aansee immoo dhaamsi nuyi Prime Minister Abiyyiif qabnu amma addanatti kan walitti qabamneef ibsaa guddaa watadaroonni isaa biyya Oromoo adda addaa keessatti gochaa jiran irratti ifa baasuudhaaf inni dhoksaatti kan inni godhu telefoona interneetii cufee dhoksaa kana keessatti namni argu jedhanii miidhaa guddaa uummata keenya irraan ga'an kana addunyaatti beeksisuudhaaf kanas jiru. Dhugaan dhokatee hin hafu, dhoksitee hambisuu hin dandeessu. Kanaaf wataadaroota kee achii yaasii nagaan biyya sanatti akka bu'u godhi. Humna isaa kan qabus warra ajajje sanarraa yoo kaaftee jettee nagaan hin bu'aati. Kana kan dhaamsa qabnu fayyaasaa Oromiyaan hin bilisoomtu. Ani xiqqoo oolma tokko jechuu barbaada. Dhugaadhuma jechuuf karaa kam deemne, eessaan baane, akkamiin deemne, bakka kana geenne hundumti keenya irraanfannu waan hubachuu qabnu. Ani dhugaa dubbachuudhaaf Abiyyi Ahmediif dhaamsa hin qabu. Dhaamsa yookiin OPDO gorsuttiin hamlee sanas hin qabu. Garuu Oromoodhaaf waan hin himu. Waggaa lama dura qorra kana keessaa nuyis galle jennee, Oromoonis karaa argati jennee, haqa isaa argati jennee yaadnee hundumti keenya akkuma adeemsuma keessa garuu karaa dogongoraa keessa akka deemaa jiru hundumti keenya hin yaadanna. Waggaa tokkoffaa irraan duuba erga Abiyyi Ahmed aangoo irratti dhufeeti as dogongorri ta'an jennee nuti yaadnu amma warri yakka waggaa 27 Oromoo irratti dalagaa turan TPLF jala galanii Oromoo awwaala, Oromoo ciraa ka turan daganne ilmaan abbaa gadaa yakkamtoo ta'an amantii kamiin akka ta'e namummaa akkamiitiin mooraalii akkamiitiin attamii maal jennee yakkamtoota akkasii taayitaa irratti deebisuudhaaf isaanitti nu ceesse jennee gara biraatti bilisoomneerra. Kana booda mootummaa Itoophiyaa loluun Oromoo loluudha jennee dogongora akkasii keessa seennee balaan kun deebi'ee nurratti deebi'e jechuudha. Ammallee keessumaa iyyuu Oromoon ammasitti argamnu kun silaafuu hubanneeti. Kasiif Oromoon bal'oon rakkinni amma keessa jiru kana keessaa bahuudha. Waluma faana burjaajaa uumame kana keessaa bahuu danda'uun dirqiidhuma. Burjaajama kana keessa akka bahuu dandeenyuun OPDO'n waan jijjiiramte hin qabdu. Saanuma jijjiiramis ta'u TPLF jalaa baatee nafxanyaa jala galuu qofa. Kun immoo irra caalaa gadeedha. Irra caalaa hamaadha Oromoodha. Waggaa 27 miti waggaa dheertuudha gara duubaa deebinee amma. Gara duubaa deebinee jira waggaa 27 caalaa gara duubaa deebinee waan ta'eef. We have to reset this again. Yoo kana tolchin ammallee deebinee du'a kana keessa bara baraan jiraachuudhaaf deemna jechuudha. Du'a kana keessa bara baraan jiraachuurra kana keessa ba'uu danda'uudhaafi tokkoffaa taaktikii amma Abiyyi Ahmed
Oromo adan qode Ethiopia tokko jeda Ethiopia tokko jeda Oromo adan qode ni Cira jiran kana Oromon hubachu dande uqab yo kanen watin kara deret no yegafechu damba yochu kanaf tokko tane garafu duwa takafachu dande uqam ne jeda Oromo afdaba karu edu faqa tole erga gawandun qabani oromian biya monanno biya malleteda tunanno gode wale oromian biya jabuti tikom biya yamin oromon gafacha jiru gafi abba biyumman woni doktor abibe hu qabunu tinanno mit ummata ballada la faqamna biya qabna oromian biya male nanno mit gafin oromo gafi abba biyumman amari siyasa ndedabe amantin dufe waye oromian biya tawu dedabu nutinim in fodon nuran oromo gafinta gafi abba biyumman ulmal oromo duun qaban ulmal oromo jefamun qaban hidamu sin qaban samamu sin qaban oromon amaran dake bulchanjen tigran dake bulchanjen ibifin bulchaje kunimmo gafi mirgat oromon bulchu mirga mirgi oromo hun duuda qotamun qab khanafal bochu asibane khufati nabiyi fatatu injifanan ummato oromo difatatu ya oromo baka kana tindebi nansene wagale makeseta tun wagadik demtwas debi nansene garwas dudebi sani sababi nisa waraksa oromo tubutami waraksa ke nyebutami bayen ke sani yada tubara kumala maf kudafur dafa ambatu jalqaba guya tokotti igni nama torba ta madangale bubartoni jolle manguddoti baka kana aga kana rawi kandito ko guya sadif cisne alkanif guya arra kunut debi nansene amma walabdanna oromo walabdanna kanas nuvide ilalcha siyasa kenya duwamiti oromo tawu kenya awan barbadani tamanad aba oromo kan sritti fakkate degera garu jarmia prosperity jedamu jarmia opdo jedamu lamata namata ko argu in barbanno abiya madif lamma magarsa fcharra kenine qabso kenya qabso diga jolle oromo tindu feetu ma ilallu tuma sambutani tari ti jolle oromo da jinne calif derra kana boda tolerate ingonu namni oromo ta kana tolerate godu namumma in qabatu kana boda garin kenya siyasan nu gaira jinne garma natti debiu yalle turre harra garu diki obbalan kenya digil man kenya dangale biya kenya ra amma america ti digi sani nutti dufera warani kun it came to our living rooms warani kun wallaga guji hararge shab bale arsi jiramiti warani kun mana mana kenya jiram mana ke sente sanio electronic bantan warani ku mana ke sanjer takachu indendeni kanaf ulfada motumangun demu dandau qaba biye oromo biye bekambe kajiru biye bekambe kajiru biye mangudome kajiru biye baratame kajiru ti dabbaloti dabare dabare nutin darbani ulfada walabdanna motumangun mo hin kufa kufus qaba fayata Oromo wamba yindu batamera akuma majira mature lafakan Europa yel devine da vanera yero jollin kenya kara ratti ku faturan yero lom namonni kenya bi kenya lafisa sama me sabisa sarba me mirgisa sarba me yero sabi kenya yata ture lafakan tri devi aturre wagota lawan darban tari taina dokuma mo la imperia data dokuma mo jolle kenya tu ango kana tinuru fe data kanjeru sabi kenya nduntu tinora gie fachature da gie fachun kun yero kenno bin kun turum bulte la veta ti wanjidan nuratti ta dechu turum bulte la veta ti amma la fe ummata kenya ratti la veta ajirti la veta uru darbite wani sande mani jalkab ma jalkabati wani sande saganta sande motma kana jarani malakate obachun danda ma jiraichud wani sande tijirani project ethiopia itho oromo motma rafage su project ethiopia oromo kesan kan ethiopia oromo ballese afan komo sabatokko ada sabatokko amanti sabatokko biye sana ratta gaakse ummata oromo miliona shantama ol
ummata afrika ke satti saba gudda kana balle sani ofi jiraachu da sagata san qabatani jirani da kana ummati oromo hubachu qaba sabne dunyalle hubachu qaba sabni oromo saba minority media ethiopia ke satti saba gudda da kana fi saganta san bawatan nanno to ko addan ko odani isakan rattir gani tokotokko rukutu dan tokotokko nakkanni nanno kana tumi dami nanno sana tumi dami amanti kana mi dami amanti ura tumi dami ode namni kofa kofa akkanni iye walisa iyo kan walda gatu akkanni walin harkawal ko batin kamso mevi chatap sani sirme satur abotin sani warinaftanya sabakenya da ko de michatran sada akuma kana saganta kana tiro ni jiro chura harra oromon demako qaba gamma kamini na to kama kama kamini demmetu tiro jira harra na ra sata ni lo kan jira ndeyu qabso oromo galana galani awash galani ni desa galani kibe gaho bokarobu namni gada da da bati yachi olitre undanda undando qabso oromo galana galana hagayati galana hagayafu masajiro anjiro hare udra kaseti bakademu ga kanavi warri qabso oromo hinna no warri jedani yadan warri oromo hinna bamsi jedani yadan warri oromo motumma tafune motumma orma motumma lagarat jarrajani warri yadan annayu oromo oromo malakata hubata hinjirani kanavi garagaruma kodani ushu anisan ratwa watan kararati ohe ganne sagale tokkon yada tokkon walduka adunya bakkatir rumduati walfanal hirre motumma kana ohrati jijirun wan semoromo raga hoduda jabadda walmanta na jabadda himona fayyata angababu mattuan tokkon jechu barbada daqiqa lama khaysatti namni heddu kaasidde binu insene jecha jiran angaru akkaasidde binu nin beeka ture sababni sa warabe sebel yanga se afani dale warabe sebel ay afan senni jirma wontu jira mele sirni jujiramni namni jujiramni jujirama yesu wari kale yesu wajjate sera diatani charran arkadde biye sene ture khaysatti magala ba ko wanto konje eture wonini nan je mal ture oromo qabso hidan norra qabso harana ga haddawa qeyro ifko pensa qabso hidan no hasina uninoita ibidan arka qabduf qabso karana ga silent assassination ida odon bene si ajesti command posting guyana ba ko juru labsame akamotu man lamma magarsa itiga fetama iga ilman oromo kana fudete inni lamma matan samana seratif deyatu command posti wallaga fi gujira labsame command posti sera ala ha parlaman himirkene isini waran bilisuma oromo haikatu jameture waran bilisuma oromo khayda chisa ummato oromo di khayka chisus ummato oromo di jature cholte jinar kadde chufarat arra ilman amara oromia khaysa hikayda chisa waran bilisuma oromo hikachisun gonku mantaru hidante musi ummani oromo hidachu turrajira ummani oromo iftisu tu irrajira warri gimbot sabar hidanno gutu biyajiran biya oromia khaysa raqa ummat oromo fitajiru isani waran bilisuma oromo hegare ummat oromo ti protection ummat oromo ti guji fi wallaka wan oromo rakobate debeba jefa mufinkabu yakini ojetenkabu badini ojetenkabu wani araguji fi wallaka fi alababuri ratahu boru hararga fi arsi ratahu warinu ratintane tani raften isini vasdema abiyi akuma dibichadala chanyatati gurrachas nyachufdem hanaf goten kenya halemaka oromo tinduman makato kumatin duman amantina dambane kutana dambane sirni abiyi matijiru divided rule by region religion it is very dangerous
taatu nuti oromoodha nuti ilmaan abbaa tokkooti nuti hiree tokko qabna heegaree tokko qabna dhiiga ilmaan oromootiin itoophiyaan hin jaaramtu anillee dunaa tokko warra na duraatti daqiiqaa tokko kaalamaan jedha yaa oromoo badutti jirra akkama nuti saba badu jiru amma haalli biyya teenya keessa deemaa jiru silaa arra oromoon magaalaa tana minisootaa yookaan oromiyaa xiqqoo keessa oromoon jirtu miliyoona 40 ka jedhan arra silaa dachiin tun hin fuutu haala nuti biyyaa keessa jiru namni laala. Yeroo ilmaan oromoo barattoonni oromoo 10 ol naannoo amaaraa keessatti ajjeefamanii carqiin maranamii makiinaa re'eetti fi'an keessatti fe'amanii haadhaa abbaa isaaniitti galchan warri oromiyaa bakka buuna jaan takkaa haadha oromootiin sabriillee godhi hin janneen yeroo ilmoon amaaraa takka duutu dhaqanii jala jilbiiffatanii booyan. Biyya san keessatti dhalli namaa akka gargar oromoon dhalaa lammaffaatti illee dhalamaa hin jirtu fakkeenya irratti. Jireenyawaa keessatti warri saatanaa jedhan yeroo ilmaan oromoo kaan feebirraa gad darbatu kaan ableentitti kaan mana isaanii irratti kaan masjiida aran keessatti kuufani warri masjiida gubusan tokko kaseeratti hin dhiyaatin ilmaan oromoo umrii likkiitti muran. Hoggaa 25 hoggaa 10 oromoo waan ta'an qofaan murtiin gabaa akkanaa irratti hojjetamaa ture yaa oromoo laal sabni kun waraana isa fakkaate yoon qabaan arraas boruus numa bo'a yeroo sabni biraa hidhatu biyya san keessatti oromoon hiikkachuu qaba jedhan mancaa qabatee deemuun dhoowwa jedhanii seerarra baasanii mancaan oromoon akkan deemu godhaa jiran. Kanaafuu hawwanni jedhu waraana oromoo guyyaatti doolaara tokko oromoon ala jiru baafnee waraana oromoo bira haa dhaabbannu waraana nu fakkaatu otoo qabaannee har'a kanan taan har'a Tigraay warri akka danuu sana ejjate namni tokko hatti bu'uun jiru nagayaan jiraatti sodaa qawwee waan qaban qofaaf kanaaf yaa oromoo waraana qabaachuu qabna. Filmaanni jaasoba filmaanni jiru arguuf jiraata namni oromootti kennu aangoo hin jiru tolaan kana beekaa kana hubadha. Oromoo jirtuu? Jirra! Ilmaan oromoo kan amaara keessatti masaajila islaamaa kan gubataa jiru waliin jirra! Jirra! Ilmaan habashaa ilmaan oromoo kan agartee qilatti darbite kan Wallagga fitaa jira waliin jirra. Mujjii fitaa jira waliin jirra. Baharagee fitaa jira waliin jirra. Wallaa fitaa jira waliin jirra. Baharana fitaa jira waliin jirra. Tokkummaa Oromoo dhaabsi walii qabamne. Naannummaa fi gantummaa hin dhabamsiifna. Naannummaa fi gantummaa hin dhabamsiifna. Abiin uummata Oromoo amantii fi naannummaan gantummaan gosaan attaan qooduu itti deebi'a dura ni dhaabanna. Thank you.
Hardalli akuma kare san hotota jirtu. Obijon kale diga oromo hatute laharra diga oromo tin qabso ummato rawati dufti. Kararra budotte harramo abin budetini amara tingale yachuna. Itni ibra. Evan dibna balhala amma amra kanatin buyattu war doran ko kwasu damna. Dirak ya fukam la kawai ta kabtu ndan da nami nan tokku nibinna madam nin walin bitta ka basa galatoma oromo gamu korlis jajjabata walga berda lammi ko jabi sa gabi tala Tanjara chal tuji tu ramya da kamna. Oh, nara matistana rabbi bhagavana galu akhbiye ti kamna. Manunde musayu kuma tamani kamna. Bhule darbatan damne khalu pufi velane. Le chalami bhagchana varoda me ka kamna. Yadi gar marthe kuma basuf gado tu borata me ka kamna. Aki na mali kamna hi bara dufami dabra yar tu dana je kamna ye gavi mirgati gavi bara thoni gavatu pisumma da gavi jolle gava chajirtu gavi jolle da gavi abam biya gavatu shashumati gavi brahmadumma biyati diga malente bitu roga hunda vini sabara yubo yum fafo khara jabde na yabtu lala bilo lala bsi yiti yada barsi iragu ya murti da dawa ki da geisi si tuta durin gargari ni da geisani garata lala bilo da geisi si ye bank amne se the ti faddi donu lalatte yar tu nu bali mate asra tara watu ayo bezi ho bazi di gandi ga ge basi ye ko te bula ja badu ga fi mir ga bini si ye bank tu ka weda akha da khe duriti hi ta do te ti dabsi man chang ka tu ka fadduti darbi itibuti ba chawasi ba chasi na chali jalam ko bi arma mura anole khanu maga isa basi kur kuruni zbambi da buka fadduti dosi akasma lo jilani ko dasi binkayani ijadim tu garsi si gavrom fata khulasi Dume siro ba dume hanga e ma mandi he. Sa ke sani ba na bul dur ke nyakufa yoro be la ba nu ga he. Dadar ka ba rendi ba biya ba ke nyarati ala ga nu ranga he. Ga ko karra ha soina. Ga ho ga dan de biya oro mo be la ba e da jana wal ga he. to hame himma ko darra uchan ko saden ka busena go tuma hatara hawi ko mohu jada datta fin ko hudura to tanga fanandura bacha labu fanarra bagan ka bageira ro hera han tuna doira diga kan ko na diga lafe to tinna lafa Funi sani naraga hawin ko kata sokhe irra hafunna vava Kaira re wali khaya dusi ko leti sal faddu Ababo tuna gota abo khiya durgata Tuka sani hankaddu Faraka to falmata Yani madda gotumma ababu rana asburka Ababo wankan ko abole Goto tahabale hamoka
guyya kan kone hamu tureisu isan maka na lubbuuf miilaan deemu watti lakkisu quuqa yaa qawwee qiyya qawwee sibiila qaawwa qalla ligita hangusteeti afaaniin tufta owwa gubaala habaleefa booda siitu arra dhoowwe mi'a tiruko ilma ayyo caalchiseetiin siina geyraroon koo eeganoolle mirga himuun koolole royelli koonaawa halle qawween koo hafan malle qawwee koo yaa qaawale hantiin sibiila leele sibiila sibiila wacaafe dhawee kombolchu haleele siniin diina firraa halle ku kombolchee mirgaan gale yaa qawwee kiyya qawwee yaa waahila koowa halle siniin dhawee haleele geyraraa baalliin gale silaan kufee kombole garaa bineensaa gale si lubbuuna eewale irreen koo irraan gale si'a tokko gara kanarraa kanaa hiriiraati suuraa waliin ka'aa jedhanii gara kana gora yaa Oromoo kan waliin gabroomne waliin bilisoomna kutaan tokko yookiin naannoon tokko bilisoome naannoon biraa gabrummaa keessatti naaf Oromoo waliin gabroome waliin bilisooma galatooma gara kana goraati. Warri alaabaa mukana fuulduraa dhaabbataa achi kora. Akkana naanna akkas asmiti zarzar jaya We march for justice. We march for justice. Justice now. Justice.
miri kana gairo amman kana Thank you.
Saba irratti duulutti jira, Oromoo fi
اسلام بلسورتي سنيفو صبمتني نمني غرتي ارى غرتي خراخ نرتي جبيت ستي نما يامو نما علماء نما شيخات خليسا وان غرتي دبرا ولكم كابتن غرتي محمد عبد الوهاب الراجمري علماء خينيا شيخ مفتي امان انا مره غرتي تاريخ يساد بتجتال تاريخ تكا غرتي امني نمني غرتي علماء تاتملي نمني جاهلين دبتين ارى نمتج امنتين قمني امنتي سوان انتينتي واني ندبرسي لفرا وان كان في طوفي قال مخخنا الرابوي سنتقو جنة مالف قرتي سنتقو برخي ساجج واني واني خندبة تموف مالي واني قرتي اني شريعة قرتي ديني رد مسجد جارم جولي قرات قرتي دين بلتي امتا جيدة مخي ستي خنا دلقن شي محمد امان مفتي امان حرارين خنا دلقي جتا خلي ستي ولي جتا سنيفو من خينيا وان كناف دابتني مالتو نتاديما اوبيديون اشين النبتي مالتو بلس نفتن يماشي بلس اشين ورمان بلس يتت هم نوفي اللي قرتي كففتي هم نتساني جبتي جرتي مالتو جبسي وقيرو اسان والبافتي اسان بلسوم ستي فتو جمران سنيفو مكلاكايا الليل ديبية بولي يمكيجا انفتو جير رادابتو كبا مليشانيس ونوتيونو والمان ورمو والمفنو جاني رادابتو كبا وفيديونيس كما كمنا افلالو قبدي امو ابوتان امانتينا وري قرتي اني خليسا كانت رتتي يفتي اكراري جين تتسني ويا اسني جيتان نمي سني وجين بي ينجرو اسن تقرتي امتا خانو في الرتباس الجرا لفا خادا امتا وجين دابدادا دين كيساني بلولا سبخي ساني بلولا نسنجا ورمون نبليو تسومتي ان شاء الله ربي رنها انسو بلاها خفزو اسنجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.